Rahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu obboleewwan sanii? Guyyaa hadhaa roonsaa wajjin fua fata jennee yeroo gaarii dabarsina. Baay'ee namatti tola guyyaan hadhaa, nama gammachiisa. Innaa yoo Rabbi jedhe warri Imaaraat keessa jirtanu gaafa. Wayyee. Mubee koo, nagaadha. Nagaa wale. Akka obboleessa si jaallatu tokkootti tasuma si gorsuu miti. Akka obboleessa quxusuu si yaaduuf waa'een keenya dhukkubu madaan keenya quuquu tokkootti ilaa, Mubee koo. Namni tokko as keessa nama 7,000 kana keessa ruubii Samiiraa namni sitti siqu hin jiru. An obboleessi kee inni si dhiiga tokko annuura tokkorraa inni cinne amma Samiiraa siin ga'u, amma Samiiraa sitti hin siqu. Lakki, hin beeku. Dhiifama narraa sirraan fudhu. Narraa dhaabi. Ishi kana bicha godhi, ishi kana bicha godhi. Dhalluma jedhe. Waan barbaadde, waan barbaadde. Gaafti anaaf Samiiraan gadi addaan baanu gaafa siin miidiyaa irra baatedha. Ishi akkana akkana. Dhume. ቆይ ኤልሳ። አሁን ኤልሳ። እኛ ህጻናቶች አይደለንም። ኤልሳ አንዴ፣ ኤልሳ አንዴ፣ ኤልሳ አንዴ፣ ቆይ ይቅርታ በጣም። Mube, akka gootu arra qofa aarte jirta, yeroo ofii kenni, arra qofa naasayin. Abdii Geetaachoo minaamni gorsee si agal waan barbaadde tasgabbaa'e murteessi, adaraa lafee maayee. Mubee, arra waa afaan keetiin bayin, waanan siin jedheefan qaba. Waa tokko haasa'aa Ati ofii jiru wajjin sin haasa'an. Okay. Bakka naasayin, please, miira keessan galchinaa, waan arge naasayinaa. Namni kaani Abdii, adaraa ol seenii tasuma Mubee nama tokko wajjin waa'ee jireenya keetiin haasayin, sababni isaa si'iif si qofa laallata waan ta'eef. Mubee koo, adaraa lafee maayee naasayin. Ana qofa laallata. Fixeen. ሙቤ ይኸውልህ፣ Eeyyee. ሙቤ እኮ Oh. አብዲ ይግባበት። Samiiraa haadha manaa koo beekees tuun beekinis waan sitti balleesse dhiifama naa godhi. Kofiyyaan waan tuun beekaas tuun hin beekinin waan sitti balleesse dhiifama. ሀየ የመጨረሻ ውሳኔ ጀዛ። እውነት ለመናገር አዎ ባለቤቴ ናት፣ የልጄ እናት ናት። ትክክል ነው። እያከበርኳት ነው ዛሬ የደረስኩት። የከፋኝ ትላንትና ሚዲያ ላይ ስለወጣች ነው። እሱንም ደግሞ ይቅርታ ጠይቂ ተብላ አይ አላጠፋውም ብላለች አይደለ? ችግር የለውም። እኔ ትዳሬ ግን እዚህ ጋር የሆነ ነጥብ ያዝልኝ፣ ለነገውም ራሱ ማለት ነው። ሌላ ነገር ነው። ለማንኛውም እዚህ okay፣ ሰሚራ ባለቤቴ የልጆቼ እናት አንድ ወልደሽ ያሳየሽኝ፣ አንድ ደግሞ አርግዘሽ ከሆድሽ ያለሽ፣ ይቅርታ አጥፍቻለሁ። ባወቅም ባለማወቅም ያጠፋሁብሽን ነገር ይቅርታ። Abbaan manaa keetii friend meeqa qaba lakkaa'e majammara. Anillee halaalaan hin fuudhe, amma hin danda'uun waan hin qabuun nikaa hidhadheen halaalaan fuudhe. Islaama ta'e tokko kan hin deeggarre hin jiru. Galee sheeka qopheessee halaala godhadhee keetaniyyi fuudhee gale. Haa ta'u badiis haa ta'u, gaariis haa ta'u, hajaas haa ta'u. Amma abbaan manaa keetii akkamitti jira jalqaba? Abbaan manaa kootii akkamitti jira jedheeti qoradhu. Raachee, Doktor Iluu, Naziif, Mootii. Mubee, salaamu alaikum, akkam nagaa fayyaa keeti? Alaikum assalaam. Nagaa, aariin sirraa hin galle? Aarii maal narra gala, wallaahi mataan koo kun zero na ta'eera, doktor. Maalash maalash, jireenyuma Dubaay kana qaba። ለተፈጠረ ነገር I'm so sorry ብለናል። ያው ሰው ልጅ ያጋጥማል አለ ati jaartii baay'effatteettiniin jidduutti wannoo jetta, rakkataan akka raachuu kunu ka tiraasii gurraatti qaqqabee rafu jira. Beeyta ቀላል አድርጎ ለማንኛውም ati silallee ጊዜ miira keessa galtu waan ani siin jedhu dhageettu, ነገሮቹን ቀለል ማድረግ ነው፣ ቀለል ማድረግ ነው። ሲገlee qaayidaan isaa waan akka akkanaa kunniin yoo nama mudatu ነገሮቹን ቀለል ማድረግ ነው። ሲገlee qalal godhi jiraadhu. Akkumaatu jette namni numa deddeema dhodhoiseetuma. Intee zafana kana faa bar namni aga shintibeetii fi saloonii jidduutti walee sadaqata beektaa rakkasee waan kurra waan kurra jireenya kee tasgabbiin oofadhu. Namni bultii namaa, jireenya namaa namaa jiraatu hin jiru. Namni maatii keessa jiraachisu hin jiru. Lamas fuutu, sadiis fuutu, afuris fuutu, jalatti illee raddaatii dabalattu, waan ati balleessite yoo irra jiraatte kasi gaafatu Rabbi malee namaa miti. So qalal godhi. Warra koomentii kana, warra miidiyaa kana wajjin miira keessa seentee yoo deemte gaariin ta'uu sukkaara qabda. Ilmaan keetti irraa miidhamta. Laal, warri amma si jaalanne si duune maarree jedhee bookuun isa dhugaa dubbachuuf yoo ta'e, yoo ati duute boru ka biraatti heeruma, warrumaachi ollaa kee jiru yookiin Toofiqitti heeruma yookiin bakka warrumaachi ollaa kee jirutti heeruma. Nuttu as dhufeen heeruma. Mucaa kana wajjin nyaatanii osoo guyyaa tokkollee ilmoo isaa ija gaarii hin laale, hiriyyaa kiyya namni nuhuu nu ga'u hin jiru. Si galee? Dhugaan kanuma. Ati yoo aarteetiin waa taate yookiin Rabbi fidini aarii kanaan sukkaarri sitti ka'eetiin hin kakuttu taate, tokkoffaa ilmoo keettu yataamaa, ilmoo keettu miidhamaa. Si galee? Nji situ bada malee ka miidhamus ilmaanuma keeti malee jarri hin heerumu.